إلهي يا ربي فارفما فارود وانقمني يا أرقاتيتما قلتا خيقلتي ينفت المنما قلتا خيقلتي ينفت المنما Bagan uduftani bakkanu babadda qophii teenya hundaas gammachuun daawwadha waan nu dabarsinus nurraa qalbifadha waan nu dabarsinus nurraa qalbifadha nanamaan kaatanii bagan uduftanii hundaa wal yaamtanii haaddan hafini waa kan gammanne nu isin garraani waa kan gammanne nu isin garraani mee takka namuutu gurra naali keessa namni jirtanutti iddoo sana keessa usaa dhaggeeffadha ani hayyoon faarsa usaa dhaggeeffadha ani hayyoon faarsa nin dubbadda anis namuna dhagasa inni ayyoo farsi ammaa fi kallisa namuna dhaggeeffadha ani sabbaan farsa namuna dhaggeeffadha ani sabbaan farsa yaa ayyoo tokkotti shaata deessee na guddifte beelaa fi geebuu duraa harma keena luisifte yaa ayyoo naa gammadii farakaan teena geesse yaa ayyoo naa gammadii farakaan teena geesse yaa abbaa koo faayaa yaa utubaa mana osoo nisi qabnu maal dhabe himanna yaa rabbi abbaa koo naa tolchi ayyaana yaa rabbi abbaa koo naa tolchi ayyaana cimimuu teetirratti akkaan irraa miidhamte jabeenya guyyaa sanii bara akkaanitti hin qabte akkasitti na deesse akhiraa ijaan garte akkasitti na deesse akhiraa ijaan garte abbaa kiyya qaalii yaa hayyuu beekama jiruu tanarraa ansiinii beekama yaa sababa jiruu horte ilma namaa yaa sababa jiruu horte ilma namaa eegasii na guddisuuf narratti daramamte yoo xiqqoo na dhukkubee qaaxiraan irraa bulte yaa rabbi naa fayyisii jettee boochee kadhatte yaa rabbi naa fayyisii jettee boochee kadhatte yaa abbaa jiruu ta'e yoom haara baafatte eega nu guddisuuf garaa muratte ilmaan koo na duraa hin beela'in jette ilmaan koo na duraa hin beela'in jette yooni nan xiqqoo boo'ee waan biraa ni lakkifte dhiiroo daa'imni koo maal narraa ta'e jettee dhuftee lafaa na buutii waan biraa dalagaa biraa dhiifte dhuftee lafaa na buutii dalagaa biraa dhiifte siini gammachuun too yaa abbaa koo ani amantiin islaam na barsiisi ammaani siin na quba qabaa rabbiin koo guddaani siin na quba qabaa rabbiin koo guddaani qaama koo na saliguu sayoon takkaa hibatte wasa kanarraa dhiitee tolchitee bareechitee fiqqabdee na dhungatti qalbii too gammachiifte fiqqabdee na dhungatti qalbii too gammachiifte qajeelatti abbaa diin na barsiifadhu waan na barbaachisu na quba qabaadhu hamtuu sin harkin boonii naa jiraadhu hamtuu sin harkin boonii naa jiraadhu ayyoo madarsaan duraa ofirraa beekisuma sanna qajeelchitu galgalaa ganama yaa tariitu duraa tajiruu ilma namaa yaa tariitu duraa tajiruu ilma namaa diin islaamaa guddisuu abbaan dagatini baankii rabbii haayuu horii heendisini nama diinii tole jannata mindaani nama diinii tole jannata mindaani ayyoo galata kee awwaan irraanfadhu bakkaan fedhe deemus abas hin dagadhu sadigaa teetirraa anaaran baafadhu sadigaa teetirraa anaaran baafadhu yaa abbaa koo bareedaa yaa sabboonaa islaama bara abbaan walii lamaa keessaa'uu kan islaama jannataan naa badaas yaa rabbii koo qiyaamaa jannataan naa badaas yaa rabbii koo qiyaamaa ummaa sadarkaan ta'e yoon foyyeen laalame darajaan ta'e sadiin abbaarra jaalame dubbiin tun dhugaadha nabii keenya hime dubbiin tun dhugaadha nabii keenya hime haqa kiyya yaa abbaa akkaan birraa ta'adhu amantii islaama irratti tolchitee na guddiftee gammachuun na jiraadhu dirqama rabbii guutte gammachuun na jiraadhu dirqama rabbii guutte haadha too faaruute bara waan fixadhu halkanii guyyaallee wal jala dubbadhu jannata rabbiitiis sii kadhuun ifadhu jannata rabbiitiis sii kadhuun ifadhu yaa rabbii koo guddaa siin kadhadhaani haadha abbaadhatti haadha keessini yaa abbaa rahmataa suma qajeelchaani yaa abbaa rahmataa suma qajeelchaani haqa haadha abbaa irraa eegeeti isaan sitti har'aan badda jiruumteeti sirraan qeebalamtu ibaadaa rabbiiti sirraan qeebalamtu ibaadaa rabbiiti yaa rabbii koo guddaa khayrii ta'e nu roobsi haadha abbaa keenya akkaan nu garoomsi akhiraa walumaan jannata nu geessi akhiraa walumaan jannata nu geessi haawwan keenya gaarii nun irraanfatina diinirra nuti isa nutiif daganna nu beekaa guutuu isiniin daadanna nu beekaa guutuu isiniin daadanna namni haadha abbaan irraa gammadanii toltuu malee hamtuu ijaan hin argini akhiraa jannata keessaa mannini akhiraa jannata keessaa mannini yaa gafuura naramiif haadha abbaa keenya isaanii guddisee nu tolche jireenya jannataan badhaasii rabbii guddaa keenya jannataan badhaasii rabbii guddaa keenya si kadhanna mootii rabbii nu milkeessi haadha abbaa keenya hamturraa nu tiisi akhiraa walumaan jannata akhiraa walumaan nu gammachiisi akhiraa walumaan jannata nu gammachiisi yaa aliim yaa rabbi
rabbi sika kambe hada nubarsiisi ilmi nuqabdu faayidada tanuuda gaasitu teenya fuldureda tanuuda gaasitu teenya fuldureda yaa baasi sooreysaa rabbii si dureeni harkuma kee jirti dachii bisaniini haadha abbaa keenya milka isa khayriini haadhaa fi abbaa keenya milka isa khayriini yaa maalik nuukenni isee milkii jiruuti muraada islaamaa ni beeytaan uguuti hundaaf si kadhannaa suma wannu dhiyooti yaa waaqaa yaa kariim yaa argaa rahmaanii si kadhanna maqaa kee irra guddinni razzaaq nu badhaasitee riskii guddooni razzaaq nu badhaasitee riskii guddooni yaa mujiib yaa samad yaa hanunda qabu kee gabri kadhatee humaa sirraan dhabu yaa arjaa ajaman yaa matu dhaqqabu yaa arjaa ajaman yaa matu dhaqqabu maayii irratti dhaamsi nuti har'a qabnu waan har'a yaamamneef irraa haa hubannu madarsaa deeggarsaaf hundaan haa hirmaannu madarsaa deeggarsaaf hundaan haa hirmaannu haawwan keenya dhugaa dhaamsi keenya kana gargaarsa diinirraa booda hinaanina diinii farra baaftan rabbiin boroo kanna diinii farra baaftan rabbiin boroo kanna kan dhaamsa keenya hundaa qalbeeffadhaa baankii rabbii haa diinagdee hayyadhaa isiniif tahaa sinqii akaraadhaa isiniif tahaa sinqii akaraadhaa akkana dubbiini itti haa hirmaannu bakka takkaa namuu haatti lafaa kaanu hoggaas nu rabbirraa waa takka illee hin dhabnu hoggaas nu rabbirraa waa takka illee hin dhabnu rabbi rahmata kee nabirra buusi ayya saabaa hundaa sitti aansi nutis isaanii wajjin jannata nu geessi nutis isaanii wajjin jannata nu geessi faaruu haadha abbaa tan ganama kana ammaas dhaamsi keenya kadiinii fi dirmannaa xumurarra geenye nuti ammaan sana gammachuun jiraadhaa nageetti jannaa gammachuu galatooma